بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya barattoota, barattoota barnoota sarfii, barnoonni keenya ka متن البناء kitaaba xiqqaa madaala dalagaaleedha namaa himu, arra kutaa 29ti. Kutaa 29irra jirra. Dhuma kitaabaarraa kutaa 29irra jirra. Kitaaba kiyya كشف الغطاء عن معاني متن البناء ka ja'amurraa fuula 182rra jirra. Barnoonni keessa jirruus dalagaaleen yookiin ficiliin warra sarfii biratti qooda tokkotti bakka torbatti qoodamaa jenne. Bakka torbatti qoodamaa, qooda afur irraa dabarsinee jirra. Afran dabarsinirraa ficilii sahiiha ja'amuu fi muctallii isa ja'amuu fi ajwaf ka ja'amu, naaqis, afran kana dabarsine. Sahiiha jechuun warra sarfii biratti maali, warra nahwii birattis asuma keeysaan ibsinee jirra. Muctallii jechuun maali warra sarfii biratti, akkasuma warra nahwii birattis maali baranne. Ajwaf hogguu ja'an maali warra sarfii biratti, maaliin ajwafii ja'anii? Naaqis hoggaadha ja'an maali? Kana dabarsineeti jirra. Amma ka shanaffaarra jirra. فقال المصنف رحمه الله تعالى، أبا متن البناء كنجا: وإما لفيف جا. Isa shanaffaadha oggaala dubbatu, qooda shanaffaadha ficilii warra sarfii biratti tokko لفيف jedhanii maquma isaati akkana لفيف ja. لفيف hogguu jedhan فعيل بمعنى مفعول jechuu dandeenya. لفيف jechuun ملفوف, maramaa, takkaahuu isa keeysatti ka walitti waa qabaman jechu. Maaliif akka kana? Afaan Arabaa keeysatti لفيف hogguudha jedhan, afaan Arabaa keeysatti maaliini jedhan hogguu jedhan, ما اجتمع من الناس من قبائل شتى jedhan. Nama gartee gosa adda addaa ka walit dhufeen قوم لفيف numa jedhaniin. Orma gartee gaa gosa adda addaarraa walit qabame, akka waan walin marameetti. Laffaa hogguu jedhan dabaanii jedhan afaan Arabaa keessatti. ادخل من هذه اللفة hogguu jedhan asiin daba kanaan akkas seeni jechuu, marama. Akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbate: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، جئنا بكم لفيفا, ayata ji'u irratti maal jechu kuni? Isin hin dhufne wali qabamoo haala taataniin jechu, akka waan garteen yani wali maramee, namni kun gartee waa takka keessatti wali qabamee jiruutti akkana isinii wali qabamoo ta'e, ka wali laaqamaa ta'e wal keessa akkasitti akkana kana isiniin dhufne jechu hiikkaan. لفيف wanni je'aniif maali hogguu jedhan, harfii lama tagartee namni fayyaa hin qabne dubbatuun keessatti wali qabame, tanaaf لفيف jedhaniin. Isa keessatti harfiin lama wali qabamti. Kanaaf kunoo inni nuuf ibsuu deema. Kan akka lugaa Arabaa yookiin afaan Arabaa keessatti kana jechuu bara. وسمي لفيفا لاجتماع حرفي العلة فيه jedhan. Harfiin namni fayyaa hin qabne dubbatuun huruufni waay isiin sanirraa harfii lama keessatti argama. Kanaafi inni nu beeksisa nuuf godhe abbaan gartee متن البناء رحمه الله تعالى. Kunoo sindibin hoggaala هذا فعل لفيف hogguu siin je, هذا لفيف hogguu siin je, firra laalin nama meeqaatamiitu alaa naf alaa hoggaala dubbatee warri balaagaadha على طريقة اللف والنشر جعني. Akkasumatti kabiraa keessatti تحذير ja'anii, إغراء ja'anii. Makka gartee warri nahwiiti تحذير fi إغراء ja'an maali? إغراء, إغراء numa ja'ama. Bakka meeqaatti gartee gaa tafsiira keessatti kunoo abalu faan, Shookaaniin faan fi إغراء ja'a, fi تحذير ja'a. Baqachiisu jechuun, إغراء jechuun maali faa jee namni تحذير illee yookanuma beeka. Kun cuftinuu beeksisa waan qabuuf, kanaaf namni gartee hoggaala fi'iliin kun لفيف hogguu siin jee, maali لفيف ni hin ji'ini, kunoo baradhu akka kana. Kanaafuu maa taariifu lafiif yogguu jenna, fiilii kana lafiif ka jedhaniin maali yogguudha jenne, wahuwa inni fiiliin lafiif jedhamu alladhii yakuunu fiihi harfaani, isa keeysatti tahu takka argamu harfiin lama min huruufi ilcilla, harfoowwan gartee namni fayyaa hin qabne dubbatuun sanirraa takka harfii gariinsii garii jijjiiramturra. Illaa jechuu maaliif kana yaamamtee dabarsine? Akka kana suni harfiin lamaan suni waaw taatus takkaahuu yaa taatus, harfiin lamaan suni waawii fi waaw waljin dhufu, yaa'ii fi yaa kana taatus akkuma sani jechu. Kanaafuu inni kun ammaa inni qoodama. Lafiifummaan kunuhu bakka lamatti qoodama. Kunoo akkana jedha dhoggaadha qooda isaa ibsu: wahuwa inni fiiliin gartee lafiif jedhamu suni harfiin suni wal qindaa'uudhaa fi bakka takkaa dhufuuf idda addaan fagaattee dhufuu laaluudhaan alaa qismeyni bakka lamatti qoodama, yookiin qooda lamarratti jechuun akkana bakka lamatti qoodama yookiin gosuma lamaa huyi jechu kana alaa nawcayni jechu. Annahu lawwalu, gosti duraa allafiifu almaqruunu, miqruun jedha asitti warruma katabu akkana godha, allafiifu almaqruunu jecha fiiliidha isa keeysatti gartee gaa harfiin illa lamaan suni walitti qindooytee dhuftee, akka kana wali qindooytee jechu. Maqruun kunuunuuf ibsa kanumaa ummas. Maqruun wanni jedhaniiniif maali oguudha jedhan, summiya maqruunan, maqruun wanni jedhaniiniif kana yaamaniif qindeeyfamaa jechuun liqtiraani harfee illati min gayri faasilin baynahuma, harfii lamaanii wali qindaa'ee dhufe kan wanni takka illeen addaan hin baasinii, tanaaf maqruun jedhaniini jechu. Kanaafuu oggaadha ibsu maqruun jechuun maali? Allafiifu lmaqruun ogguu jedhan, wahuwa fi'iliin maqruun jedhan suni, lafiif maqruun ka jedhaniin suni, alladhii jechuun alfi'lu dalagaa, alladhii yakuunu kan tahu fi muqaabalati caynihi wa laamihi, suduuda walakkaa isaatii fi dhuma isaa keeysatti harfaani harfiin lama kata'u yookiin argamu min huruufi ilcillati, harfoowwan namni fayyaa hin qabne dubbatuun irraa isa keeysatti akkana dhuma isaatii fi harfii bakka gartee gaa walakkaatii fi dhumaa irratti harfiin lama wali aanee ka dhufee ka akkami jennaan, fakkiidhaaf mee nuu fakkeeysi jennaan, nahu xawa akka jechuudhaati. Xawaa yaxwii xayyan baaba darabaati. Akka daraba yadribu jettamoo, daraba yadrubu jettamoo, daraba yadrabu jettamoo, daraba yadribu jetta? Kana ga'atuu ni beeytaa miti? Akka kana daraba yadribu dabarsine kana xawaa yaxwi akka kana. Kanaaf memma eessatti keeysatti gawaa yagwi gayyan jedhanii, hawaa yahwi lawaa yalwi ja'anii. Kanaafuu cufa gartee gaa waan keessatti dubbatame dubbisuudhaaf odoon hin tahin matiin irraa hafes hin jiru. Kanaaf mee xawaa ogaala jenne maalii fi maali keessa wali qabame? Harfiin lama walitti aante tamii fi tamii yoo jenne, xawaya oguu jenne, amma waawii fi ya'iitu ya'uma suuraa alifiin katabamte tanaatu walitti aanee akka kana xawaa yoggaadha jenne, amma akka kana suuraa ya'iitiin katabamte. Kanaafuu gartee kunoo harfii lamaatu walitti aane jechu, waawii fi alif zaahira kanaani akka kana xawiya oguudha jenne. Akkasitti magaa wanni sun harfii wali aante suni wali qindooytee dhufee waawii fi alifii yookiin waawii fi yaa'ii ja'amti jechuu asii ilaaluudhaan kana kunoo walitti aantee dhufuun kana gaari. Maaliif xawaa oguudha jenne? Laamul kalimaan maali? Xaala. Aynal kalimaan waawi. Yaa'al kalimaan maali? Ya'i yookiin suuraa alifiin irra jiru kana jechuudha. والنوع الثاني قصي لما فالا اللفيف المفروق، في إلي قرتي harfiin lama keessa wali qabamte. Lafiif jechuun gaa keessa wali maramte sani, maramuun jechuun wali qabamuu sani. Almafruuqu jechuun kunis mifruuq jechuun mafruuqu isa gartee Harfummaan lamaan sunuhu addaan baafame ka walittiin aaninii akka kana. Wayuqaalu lahu almuctallu alfaa'i wallaami ja'ama. Isa gartee fayyaan qabne jalqabaa fi dhumtisaa akka kana. Lafiif wanni jedhaniiniif duraan dabarsine, mafruuq wanni jedhaniiniif maaliif ogguudha jenne, harfii san lamaanii adda foohame walitti hin aanne jechuu, harfii fayyaa qabduu jidduu dhufe tanaafi akka kana. Kuni walaa yujadu fi lmafruuqi. Lafiifa mafruuq oguu jenne, kadda baafamu kana keeysatti, fiilii harfiin lamaan addaan gartee walitti hin aanin kana keeysatti hin argamu. غير ما كان فاؤه واوا ولامه ياء. واني قرتي جلقب نسا فاء الكلمة أقوجا جلقبا واو تهملي خنم ماسيس دمتسا يا تهملي. خنافو قرتي خنو قال إبسا قلو كان جاء أبان مثلا البنائي خنو كان جاءني مي اللفيف المفروق أقوجا فيلين قرتي harfiin lamaan addaan fageeffamee harfiin gartee biraa jidduu dhuftee harfiin illaa sun walitti hin aanin kami jennaani, maali jennaani, wahuwa inni fi'iliin gartee lafiif jedhamu kan harfiin walitti hin aanin suni, alladhii jechuun dalagaa yookiin fi'iliidha, yakuunu tahuu fi muqaabalati faa'ihi walaamihi, suduuda gartee gaa jalqaba isaatii fi dhuma isaa san keessatti harfaani harfiin lama ka jiru. Akkana jechuun harfiin duraatii fi tadhumaa harfii biraa takkaa jidduu dhufaa. Kun kan tahee maalra harfaan harfiin lama min huruufi ilcillati, harfoowwan namni fayyaa hin qabne dubbatuun irraa huruufa waa irraa meeqa akkami jenna, annahu waqaa jetta, waqaa yaqii wiqaayatan, kunoo qi jetta. Fiilii amrii harfii takkarra dhufa guujan qi qi ra'saka min asayfi guujan. Fiilii amrii harfii tokkorra dhufu kalimaa takka guutuu kajaan san faa'ila keessa jiru wajji gaarii. Kunoomma waqaa yoo jenne mee harfiin lamaan amma kuni yani lafiif yani mafruuq jedhaniin fiiliidha, harfiin lama namni fayyaa hin qabne dubbatuun keessatti argamtee walitti hin aanin jechu. Maaliif waawii fi alifiisan imma akka zaayiraa kanatti asliin isaa ya'i haa taatu malee akkana. Waqaa yoo jenne kunoo arra maaliifi maaltu gartee harfiin illaa ajjira yoo jenne, waawii fi alifii yookiin ya'ii suura alifiin katabamte, suuraa ya'iin katabamte tana akka kana. Fiilii mudaari'a keessattuu yaqii oguu jenne ni mul'atti. Tanaafuu asliin ya'i jechuu, amma zaahira kanaa waawii fi alifi jechuu dandeenya. Kana isin asliin siidha ya'i haa ta'u. Kanaaf kunoo maaltu jidduu dabaase yoo jenne, harfii san harfiin sayni qaafii jidduu dhufe jechu. Waqaya bakka silaa jedhan waqaa jennee gaa suura alifiin suuraa itti haa katamu malee amma alif alifii maddii kas jiru waqaa oguu jenneen. Kana kunoo maaltu dabaase? Harfiin sayni qaafii adda baase. Kuni kakkanaa kun yoo dhufe harfiin illaadhaa lama keessa dubbatamtee amma zaahira kanaa waawii fi alifii akka kana jechu. Kanaafuu kunoo lafiif mafruuq oguu jedhan kanaa akka kana. Kuni baabni kuni baaba gartee lammaffaarraayis sanittis ni argama. Baaba jahan gartee fiilii sulaasii dabarsine san jahan san namuu beeku qaba. Baabni jaha fiilii sulaasii yookiin fiilii harfi sadiitiif jenne san san cufarraa ni argama jee. Baaba dur baaba lammadaatii fi baabni lamadaa maalii yani lafiif kuni baaba lamadaarraa inni argama. Baabni dura baaba nasara yansuruuti. Baabni lamadaa maali oguu jenne, daraba yadribuu kana baaba lamadaatii fi baaba afuraffaarraayis sanirraahis ni dhufa jechuu, baaba jahaffaarraa inni dhufa akka kana. Kana akkanumatti hin bira kuta gaarii. Amma lafiifuma jechuun hanuu galu waan biraatii miti. Lafiif jechuun Maali afaan arabaa keessatti lafiif hogguu jedhan waan isa keessatti afaan arabaa keessatti ummata tokko ka gosa adda addaa irraa walii hidhamee wali qabamee jiru kanaan lafiif ni jedhaniini takka ummata hedduu wali qabame adda addaa irraa jechuudha. Afaan gartee amma lafiif jechuun warra sarfii biratti maali hogguudha jenne akka waliigalaatti odoon addaan hin qoonneen duratti الفعل الذي يكون فيه حرفان من حروف العلة فعل ما حرفين لما قيست تجرو إذا قناتو قرتيغا حرفين لما كدفو همتي في حرفين لما كقرتي ولدت أن تجرا خلنا نشوفاوي همني هايا كجهير فالا وفي لي قرتي بكا تربتك أو جنة وإما مضاعف مضاعف تكماس إيه في لي مضاعف جنيني جهفا خني في لي جهفا tokko mudaa'afi isa dacha godhamaa jechu ismul mafuuli akkana maaliif isa harfiin keessatti deddeebite jechu harfummaan tokko uka keessatti deddeebite fiilii gartee asammi yookiin duuda ni jedhaniini harfii deddeebisuu kanaaf akka gartee namni gurraanumaan dhageenyeehu dubbii deddeebisuutti akka galtuufiif deddeebisutti haajamutti isa harfiin lama keessatti deddeebite tanaafi mudaaf jedhaniin gaarii isa kana asitti qaddamahu alal muhammas jala qaddamahu alal mahmuuzi jechu sawaabni asitti kana qaddamahu alal mahmuuzi ka torbaffaa ka dhufaa jiru san ka hamzaa qabu san dura mudaacaf kana wanni dabarseef maalii liziyaadati qurbihi منه إذا خناتو وان ديهاتو في إلى الصحيح غرا في إلي غرتي فيا قبوتي ديهاتا تنافي أستي وان تكتك تكرتي نمني غرين راغافتو تاجمو فين غري تقا إيه بسبب قلة التغيير ججيرة من سيسون كن إسا خيسنة تقاتا تنافي إذ إبدال أهدي حرفي التضعيف وحذفه في موادئ مخصوصة إنه ندو وإن خيسة ججيرة من جرو إبدال جتشون بكبوسون تكو حرفي لمان جبي فمتوسن إسرى حرفي سلمان الراوان برو بكبوسون حرفي لما تدري بترى حرفي برا بكبوسونيس ني أرقما حرف مثلا قتونس بكا قرتيت خبطويتو لغة عربا خيسا بكا تشوفت تيمتي حرفي لما سلا تدري بتو تكا قتونس خنو akka kana takka harfii biraarraa bakka buusuunis ni jira meeqa akkami akka gartee taqadda albaaziyyu jedhan taqadda albaazi albaaziyyu jechaadha taqadda jechuun kuni asitti ya'ii qabaachuun ta'u taqaddaa jenne suuraa ani ya'iitiin katabamu malee ألفتي دبفمو تقضى جنة تقضى البازي يوجوجا شمبر بوتيسي شمبروتي كوكارساسا بازي يعني تقضى البازي يوجوجا لفبو إيه تكافي جد أبا ميخو تجتشوسنس أكم أرجي بوتون قضى جان سنقرتي فيجي ولا فبو تكو خناني رغم جتي تقضى الغراب الأقارب تقضى العقاب يعني هراقي سفا خلف قبتين نجاني قنافو تقضى البازي جتشون أستي أسر مال فلان يوجن بقلب الضاد ياء أستي ضاد لما جرسله ضادي تو يئد بي أصل ساتقضى يا موجود له إما يئين قرتي سورة ألف كتبمتتوني يا أم جناني ألف التادب بفهمتو ملي تقضى جن ملي ضاديتو هاي ضاد نما جرامتي خبراتك كواسي خلو أصل صار وفاف جرا ضاد يا إدي بفني أكخنا خلو نور فاجرا وفي مثل إيه مستو مستو ميمسوني فتاسني تها إيه أصل سا مستو يجمع مستو تيس نكالابا شازيها جنيني مري ديرا زنجرو مري مستو جت مستو أكلستو جتشولا كنو نوفي فاجرا غافا Mistu jennee yoo mimsan mistu jechuun maali? Nin tuqe jechuun sanii bar fi dhufuuf ta'a. Masasaa sanii bar yookiin massaadha. Kanaafuu kunoo mistu takkaahuu mastu ni ja'ani. Mistu jennee yoo ni gartee miim kibdatti qaraane akkuma khiftu jechuudhaati. Khiftu yoo mastu jenne akka lastu lastu kada jechuudhaati. Kanaafuu ma harfiin tun mistuu fi ziltuu waxastuu kunis has yani hasastu jechuu asliin isaatii nuuf dhufaa jira. Kun cuftinuu bihazfi siini siinii irraa gatamee gaafa immoo ziltuudha laamiitu takka irraa gatame. Kuni harfii harfii irraa gatu harfii silaa deddeebitu san masasaa irraa siin tokko gatu dhalilaa irraa laam tokko gatu hasasa hasisatti ni jira hasasaa irraa yookiin hassa jechuurraa siin san takka gatu. إذا أسل الأول جاء خضراء تقضى البازي وجوجن فكي لا فينا قخنا بيخا ولبرا غافت شوران أولو جي خيس إبسة تقضى البازي البازي وجن تقضى أصل ساكمي تقضض تقضض البازي جن أكو مثلا كما انقض يعني تقضض البازي لا لما ذاتكو خخنو ما ست في النخنا را يئنسن بقلب الضاد يا أنجتشون يئي سورة قرتي يوخي ألف ألف التكرانو سن تقضى جن سن تقضى يا إيه جاي إجرا خناقة أك خنا أصلين أصلي وجوجن تقضض ضاد سنيتو تسلا ترى لما ديبتو يئتي دي دي بي حرفي لما مكررة يعني خنا الرأس توني جنوف قرتيغا لغة عربة خيستي خنا أسي وان تكرر فول أن جيتو ألفية ودون كرانين درت ألفية فات خيستي الدود بتمالا خناف خنو حرفي دتشالا حرفي لما تتكرر مضاعف جيتون حرفي لما خيست دي فمنو فاجرة تكررته نجرة زللتورا زلتو خنو نوفول فاجرة أكا خنا وأصل البواقي والنها في خنا مو hundeen gartee isaa isii haftee ta daad hin ta'ini yani ta qaldaa tan hin ta'ini mistuu jettu ziltuu hastuu jechuun kunoo ka kana kunoo masistu jechuu siin lamaan katabamuu qaba akka dhaliltu jechuu kanatti masastu adda yoo baafne siin lama qaraane masastu ذللت هنا فذلتم تفكهون ذلتم لام تكون أكنتس قراتين قرامي أكبر مو خبرا ماسيس كانتس قرامي فذلتم لامي تكون أبماس وفذللتم فذللتم تفكهون قراتي فذللتم jechuuttis laam lamaan mul'ifne akka kana laam tokkoonis silaa harfii lama ta'e mudaacaf janiin kana dhalila dhalla yoo jabeessine dhalla yoo dabaafne dhalila jennu kana laam takkatti qara'uunis ni gayaa laam takka irraa ganneeti akkasuma waam masasa takkaa massa jedhaniis mistu jechuu ni dandeessa jechuu. مستو ثوب فلان جسد فلان يوجد مستو إيسابة يكون سينين جيد ها مسستو مليخا بينين بانا بر سين تكغتوني سنجرا أيضا أكخنتي على الأسل جان ظليلة جنة ندب فما جتشو الأخر أكخنتي بخلاف تلجين الهمزة خنوان انتو كيف برخوتها يعني بخلاف يعني تليين الهمزة همزة وتسيلها جتشو همزة لا فسول واواني فإنه في مواضع كثيرة لغة عربية خيسة بك ترجمة همزة لا في سوجتون همزة لما قوة لكبمت تك ألف تجيرو سن إيه ألف تجيرو أكخنا أنذرتهم قراتي في صفة وان انتين رتي أنذرتهم جأمي جتشوسن ألفي يعني همزة بودا ألف تديك أرؤوسني يعني كما دي يقول قنا إيه أعجمي جوجن همزان درا بكو مرة قرأمتي تبودا بكسلاجان أعجمي أعجمي كجانسن إيه همزان تك تسهيلة جاني ألف تدي فهمت مدي لتي خنا تلجينا يوخي تسهيلة همزة لا خجان خنا إيه همزاتك قرتي بكسلا همزة لتشوتو أعجمي جت أعجمي يعني تبوداتنك مدي لا في همزة جدو قرأو جتشو خنا إيه أنزل عليه الذكر جتشو خنا أو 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 جن أو همزة بوداتنا ألفت يعني مد الديبسني أو أنزل عليه الذكر خناف خن هدو جرا جتشو خنا يعني خنا ندب منا كان خنا خبرون كخنت تسيله همزة يقتلين جان كان إيه تنافو همزانا كانت إيه همزة دي تنافو حروف إلا را همزة ونلكا ونيف قاف قري وري حروفني إلا لا واي وجن همزة وي خيس جرتي هنجرتو واو ما في ألف في يمي همزة حروف إلا را وري قرتي سر في فان قرتي قري ونلكاوف إسيتنا حرفي مد ديبتي تسيل جنية وختلين لا في سوسنيف ولما قالت إيه مضاعف جتو غناتو ذليلافا مسيسا سلما ولتي سلما كيس ترجمي مسيسا مسيسا هنا نوفه متاعتي وانا كنا خنا إيه دليلا في مليلا وانا كنا خنا وقال دفي إيه يو دميرت تقرتي ونخني إيه ولا كان ساخف داتي ذليلا فا ذل مل خنا مجنو يو دبابافني ذليلا مليلا ككنا خنا وجود بسن مدالا علي مرة تخلفو أكاتا سديت دب فما تكو بكو مرة ديفن ديسنيتي ذللتو مللتو هدو لغة عربية خيستي ذللتو قافة دميرة تمتن ستخنو له. وإن كان الماضي المضاعف المسند إلى الضمير المتحرك مكسور العين فيلين ولك كان ساخف ذاته بابا فعلاته ذليل ما له ذل ومن لا أصلهما إذا أصلهما ذليل ومليلا ما أصل ذل يوسنجن فعل ذليل لا من له مليلا قال بك أكاتا صديق يعني دبي فما جن دميرة متن سنان مي كم جت ذل ذلت جتمو ملت ملت جتمو زلت جتمو كم دبي توسنجان ركتني قنا بك صديق ودم خدرا أكما إني جرورة ديساني ذللت لام سنة دباف تقف بكدران شدي ذل جنسا مللت مل بك جن لام مدان والكيس كلو الدباف تاي دميرة تمتن ستيمو أهدول أربا كان جت قلم دا حرفي حذف عينه جان ولك حرفي ولك لام تكوني جنبه ما توني دبي هاي عربا فتشو ديم ناميري ما بقاي حركة الفاء لا حركة جلق أباسا إيسولا وجيني على هالي كما جرتت ما لسني وهي حركان سني كيسين انتجبت هالي سيلا الفتاة فتارتي إيه ميخ أكمي حرف لام متكو في الرقني ذلاسا لام حرفين درا يعني ذا ثم الكبا فتا لخا هايا ذلتو فتقول ذلت ملتو جت ورما قرتي بني عامر جن إيه قناتو خكسي اللغة عربة أكسي دبسي فذلتم تفكهون فذلتم ذل لا برني لم تكن جرخا فذللت من جنة ها أكسم ماس الذي ظلت عليه عاكفا. ظلت لا ذللت جنة هنا لام تكون جنة أكن على حذف عينه جن لام تكتدد بتسني جنة بر مضاعف في اللي قرت مضاعف جتون حرف لما خيزة دد بسني أكن إن سدفنا حذف العين حرفي يعني ولك لا سنجتني بعد نقل كسرتها ذليلا سنما ذلي لام ريفو قرنسن أما إنه ما قلنا بعد نقل كسرتها ذليلة جن ذليلة ماليلة ذليلة كنو لامسن تولكا سن جنيتما عين سن ولكاني إيه بعد نقل كسرتي كبداسي داسن ذليلة ماليلة خجنو سن كبداسني غير خامت غير خامس سيسين إلى الفاء فإن قالوا فاي حرف مفان سينجا فعلى الرفولاني إيه فاجانيني ملي فعل حرفي سدين سنين راهي حرفي درا قياس قرتني حرفي دراسن بكسني وندفو فا وندرفو فاول الكلمة جنين فعل الرفولتني كولك الدفو فعل عين الرفولتني عين الكلمة جنين قالوا مرة دفو لام الرفولتني لام الكلمة جنين أمو بكرو في حرف فا ستين فكاتين خنو إيه إلى فاء إلى الفاء جتون إلى الأول جت حرفي حركة أساسا كبدا حرفي ولا كالا قبضسن حرفي دراتي في كننا حرفين درا مالي ذالا أخيو ميمي أكنوا الفاجر خنات أست مال جت تقول ذلتو وملتو أكنا جت تني أكنا ورّي قرأ وقرتي ورّي حجازي تو كنا قرأ ونو أكخنا جتشو أما ذليلة قافتا اتمتن ستفيتو أما تيتيف قوياتو كوانا كانتين ذللتو قويا ذلان قويا لا يو جنة ميكا دبفتا يو جنة ذلاسا تأتي قافة في الدي تيتي دبتو فيتو تكانا مانجتشو فيتو أكمتي دبفتا تكاتيتو مافو أكمتيمتا ذلا شديك أبو سنفكي لف مالله فنا لا سيوتو دبتو فيتو كمتي دبفتا أكتي جتو ذلتو جتا لام تكو في الراقتا ذا فتما قوتي ديفتا ونيانو قالو كدرار رايونين كازي أكاتا صديق أباتو را ذلا سنة كمت دبتو جن ذللتو جتا لام لما نفتي ذللتو لام الدفوت مللتو جتا يوفيت خلاص لام تكفر راقتي ما كما ذا صرفي دراتي بكما ديفتي ذلتو جتا ملتو ملتو غافان أوروبون سين نمالا جتة دوبا مللتو جتشو سني كنا قوني دوبا خنافو قصد فالا ونقولو قبدو حرفي ولكا لامي خبدا سن إيجا قلت فكي لف زلتو جتا ملتو جتا حالا خنتي دبسني خكنا مضاعف جريني أبو إنسان نوي مودة ما خنافين دبا مني خنو إنه مي مضاعف جتشون كأكمي جنان أما سوى برني فعلي حرفي لما خيستي دديبتو مضاعف كجان حرفي تكراغة تونس نجرا أهلا سدين كانت دبسو دندن مساسة مس خجامو مستو جتشو دنديس مسستو فممسوس جاني مسستو جتشو دنديس مستو أكساني خلا برخني إيجاري ما مضاعف جتشون كأكم جنة وهو مضاعف إني جانسوني مضاعف ما كنو إسني حرفين كيستي ددي بتكونوه خفيلي حرفي سديتي في حرفي أفوري جرا خان إن رادو بتجرو فيلي حرفي سديتي رباعين دبني ولين دبتشو جرا دانو خطبيتين جرا أكخنا وهو إني فيلي حرفي سديته مضاعف كجانين الذي يكون عينه ولامه من جنس واحد فعلي ده ولكن ساتي في امتسا من جنس واحد حرف ما تكو خطأ يجتو من مثل واحد حرف قسم تك خطأ تجتو أكغنا حرفي لما تولي أنت ميخا من أو مادة حرفين شديدة بكرو تتي لما ميخا أكمي نهو مادة هايا أصل إنسان مالي أصله مدادة Madda jetta. Asluhu madada. Yoo adda baasan kunoo daaliin duraa akkana caynii jaama, walakkaa jaama. Daal boodaa laam jaama. Kunoo الذي يكون عينه ولامه من جنس واحد. Isa harfii walakkaatii fi harfiin irraa boodaa jechu. Caynis caynin seeyni, laamis laamin seeyni. Harfiin irraa boodaa, harfiin duraa harfii walakkaatii fi irraa boodaa gosa tokko taheeni jedhanii madaada. Fiilimaadi baaba nasaraati. Mee akkami qaraata baaba nasaraa ogguu siin jedhan? Mee mudaari'a madda akkamitti dubbatta? Yamuddu. Haya, akkana. Yamiddu jettamoo, yamaddu jettamoo, yamuddu jetta? Yamuddu. Min baabi nasara siin jee Muktaar ogguu as fuute. Baaba nasaraati eenyuuf tumsan jettee rakkatin. Akka kanaa miti, akkatti nasaraa dubbiftu karra namaa galuun namaa himan. Nasara yansuru, madda yamuddu jettu. Harfiin deddeebite asliidha jechuu kana. Harfiin deddeebite tun asitti madada. Harfiin lachuu takkalleen tarraa kuftu hin jirtu. Madadaan sulaasiidha, wani irraa kufu hin jirtu. Gaaf garii harfiin deddeebitu tuni waan gartee asliin ta'in keessatti, harfii ida'amtuufaa keessatti taati. Ihmarra, iqshacarra. Kunis ihmarra. Hamira jechuma asliin isaati raatuun gartee gaa ta deebite tun iqshacarra. Nuuf yaani maduraahuu dabarsine qashacariiraa waan jedhamu. Harfiin shaddiidhaa tuni gartee gaa fiilii ida'ame keessatti dhufte malee asliidhaa miti jechuudha. Mee kanaafuu mudaa'af jechuun maal ogguudha jenne? Isa harfii walakkaati, mudaa'af sulaasii jechuun harfii sadii, isa harfiin walakkaatii fi ta boodaa gosa tokko taate jechuudha. Kana idgaama mithrii jedhan inni gartee من جنس واحد jaa idgaama mutajaanis godhe. ثم أدغمت الدال الأولى asitti ثم أدغمت في الدال الأولى جلا دغوغورا في سنغتا خطأ. ثم أدغمت الدال الأولى، الدال دال جيتشا في الدال. ثم أدغمت الدال الأولى، دال دراني لو فهمت مدى خيستي daaliin duraa ni dhoyfamte. Eega gartee isiisan madadaame sila daal duraa sunis fataala qabdi, haraka qabdi. La, akka jirtu kanaan harakaa wajjin taatu eega isii sakkanne mad da jenne. Asirratti gartee harakaa waan qabduuf maal keessatti? في الدال الثانية, daalii lamadaa keessatti, daal irraa booda madada oguu jenne, daaliin dura miimitti aantu suni harakaa san irraa darbinee sukuuna goonee harakaa wajji seenuun hin ta'u jenne. Idgaamni sukuuna godhan malee waan hin taaneef akkasani kanuma harkaa qabu cufa akkasuma goona. Kunoo daalii lamadaa keessatti dhoyfamtee. فصار الحرفان, harfiin lamaan ni ta'e. Eenyuu fi eenyu harfiin lamaan madaada ogguudha jenne daal lamaan sani? Akkana فصار الحرفان في الحقيقة والتلفظ, harfiin lamaan suni maal ta'e dhugumatti fi dubbatuu keessatti? حرفا واحدا في الكتابة, katabbii keessatti harfii takka ta'e. Takkum daaluma takka mul'ata gaa, shadduma tanaaf lama jechuu beeyna malee madda harfuma takka fakkaatti. Dubbii keessatti madda, bakka duraan taraa lama dubbannu madada jennu madda. Idgaamnummaanu kunoo nuufuu dhufaa jira. Wali takka gartee gaa takfiif sablisuudha, akka dubbiin taruma takka dubbatanii bakka madada jaan madda jetturra gabaabaadha, hara bar firraa sablisuu jechuu kana. Kunoo kana jechu mudaacafni inni dachaa godhamaa ta'e ka jennu suni ka sulaasiidha akka kana jechu, isa gartee harfii walakkaatii fi tadhumaa gosa tokko ta'e kana. وأما مضاعف الرباعي، مضاعف الرباعي والمزيد, ammoo fiiliin gartee mudaacaf janiin ka dachaafamaan harfii lama keessatti deddeebite, kafiilii harfii afuriitii fi kasanirratti ida'ame maali yoo jan? فهو ما كان فاؤه ولامه الأولى من جنس واحد، وكذا عين ولام الثانية من جنس واحد. هنا مضاعف جوجا fiilii dachaa harfii lama keessa deddeebite yookiin dachaa godhamte kajaan sun yoo harfii afurii taate, takkaasanii olii yoo taate, ما كان فاؤه, waani Harfiin duraatii fi walaamuhu luula harfiin saa akka kana tarraa gartee yaani duraa faa'uhu jechuun ta jalqabaati. Asirratti nuu dhufaa jira. Laamiin lamadaa harfii deddeebite sanirra laamiin lamadaa min jinsii waayidin min mithlii waayidin gosa tokko ka ta'e asirratti kun osiif galuu ta'a odoon achi finneen duratti amma maa kaana faa'uhu kana zaayi bira dhaqinahu zalzala achi geessina. Zalzalaan kun zaayi duraa faa jechu faa'ul kalima jalqaba harfii duraati. Walaamuhu l'uulaa jechuuno laamin laamii miti. Walaamuhu l'uulaa jechuun harfiin sadaffaadhaa zaayi jechu. Zaayiin lamadaa min jinsii waahidin zaayiin taraa lama deddeebi harfiin zaayii jedhaniin suni kunoo gosa tokko ka zalzala. Haya. Wakadhaa caynuhu akkasuma ammaa sarfii walakkaa laamii zal gujine laami cayniin sani walaamuhu thaaniya harfii laam laam wanni jedhaniiniif gartee ani keessa deddeebitu bakka gaa laamii sani dubbisaniiti. Walaamu thaaniyaa jechuun ammas kana laamii irratti illee dhiiftu sumaaf ta'a. Laamiin lamadaa wacaynuhu jechuun illaamu l'uulaa laamiin duraatii fi walaamuhu thaaniya laamiin lamadaa zaahiruma irrattuu dhiifne laami laami kuno zalzala min jinsin waahidin laam gartee as keessa taraa lama deddeebi'ee kunoo gosa tokko kuni rubaaci mudaafa rubaacii jedhaniin zalzalaan harfii meeqa zaayis taraa lama deebi'e lama laamii taraa lama deebi'e afuri jecha karwa yaani walmaziidu ka jenne hoo ka ida'ame hoo ta zalzala jechuu kana ta'ii tanaatu itti ida'ame kunoo ka kana mudaafni rubaa'iidhaatii fi takkaa ka maziidaa ka janka harfii itti ida'amte maa kaana faa'uhu walaamuhu luulaa min jinsii waahidin. وكذا عين ولام ثانية من جنس واحد أو زلزل وتزلزلا كخنا دوبا أسرتي إيه. ولما كان هذا المقام مزنة سؤال الناشئ من ذكر الإدغام بأن يقال ما معنى الإدغام؟ أست وني حرفي لا قرتي غنو والكيست ها سسين جنان إدغاما ست قرتي نغافتون لن إدغام جتشو مالنا أنجا أنجي إيه إيه gaafin dhufuun ooltu je'ee mazannaa jechuun asitti dhiiroo gaafin dhufuun ooltu harfii harfii keessa seene ثم أدغمت الدال الأولى جنيمي إدغام إدغام جتشو يقدو دبني والكيس سينون يعني ما الإدغام نون جتشون أولا جئ غافي سنافا بياني جنك كنا خنا ورينا هويدا أكنا kanaafuu gartee ibse jechuu idgaama maal je al-idgaamu jee akkasitti idgaama ibse arraafa sumarra dhaabna idgaamatti seenna ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalih.